Okay. ما كم يوسف بريوني سام. كلا صدق بايعاتي أبشري أما تديني بربنا ركون إنجرو. أما نقول رازي فرمت وسمان. لا يجيك ياما نلالي جناني يجيك ينا فرقة جنان برباج سام مسيت مفهوم. هندا جرا يوبا كجري جناني نمار جنا أما سبدين كودن. إن سودان وان تكتي سيري جرا إن سودان. بس سودان بركة سودان أنا سنجرو برام مالك إنسان. كلا دوسي كذا ما بوينه ما هي بوسرية ده. ما بوين شو أفا يدور. تكام مراجع تكان الجيل. إن بيتامي تكالي ستولان سوالي كبات ورتين قدة تربي درارا. كان درارا. سوالي كبا أكجري جباتن سيري ده إن بيتامي تي. كان درارا كم أدى بارسا واني بربارن درا يو كامانو يو سدبني نارفيس مسانا كتي فيديو channel ترتفاعه. أما كام ساتو كباتني في مناطق الفتاني أما يمي كم تا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجان كينيني كباجا في جاللا سنادك hordoftoota keenya bakka jirtan maratti jirtu kun amma gaalubbuun nutti deebi'eera haga tokko du'aadhaan waliin caallu duunee deebine egaa akkuma beektan namoonni hedduun maaliif magee lallaafaa maaliif akkas ta'a jedhaa turtanii egaa immoo waan na mudateen qaba Abdallaa harkaa siiriin fuudha jedhee osoon Abdallaa harkatti jechuudha siirii qabu siiriin waan akka daakuuti waan akka daaraa wayiiti harkaanatti faca'e ija kiyyatti na faca'e ija kootti na namme kana booda iji tokko waan arguu hin dandeenye jechuudha ammallee iji kun waa tokko na argaa hin jiru jechuudha ijinni kun kanatu waan ilaala malee kun waan argaa hin jiru akkasitti jechuudha as keessatti waan baay'ee taane as keessatti jechuudha Abdallaa rukunnee hin miinu jennee osoo asitti wallaansoo ittiin qabnu siirii isaa hundarraa funaannee lafa keenyee erga inni waa hedduu nuuf himuu eegalee jedhee asitti jechuudha sheexaanni immoo karaa isheen dhufteen beeknu intalli isheen sheexaanni sun dhuftee akkasii jechuudha Abdallaa Yusufi akka isheen gara kanatti qabdee wanti naagale tokko hin jiru ana wanti sun ijetti nammennaan asumaan machaa'ee joonja'ee kufe Suleeman tamma dhufee asii jechuudha na tuttuqee na waamee na kaasa akkasitti jechuudha rakkoo hamtuu keessummeessine waanuma hundaafiyyuu rabbiin nu kadhadhaafiniin jenna yaaduu qabaattetti fume. Egaa akkuma agartan jechuudha dursee nagaa isin gaafadhan akkam nagaa jirtu kabajamtoota fi hordoftoota keenya isin jecha akkuma agartan yoo dhufu maggee malee Yusufiin agarre jechuudha Yusufiin gara makka kaayaan naan galle hin agarre viidiyoollee hangammaatti hin agarre yeroo an dhufu maggee qofachiisu jira jechuudha isaa waan godhu wallaalee bishaan asii itti qabee asii quraana itti banee akkasitti naa wayyaa'e jechuudha. Yusuf mootiyyuu isaan Yusufii barbaadu jiran jechuudha duraanuyyuu waan barbaadan argatanii jiranii maal akka godhaa jiran maal akka godhan immoo hanga ammaattuu hin agarre wallaahi baay'ee tokko nama yaachisaa waan jiru takka illee hin qabu wallaahi Yusuf qabamuun harka isaanii jiraatuun baay'ee tokkoon gadda guddaa keessan jira maaliif yoo jettanii Yusuf namni hin beekne hin jiru nama yoo rakkate nama bira dhaabbatu yeroo hundaa nama bira dhaabbatu jechuudha. Kanaafuu isammoo qabanii maal akka irra jiran hin beekne du'aayii nu godhaa isaallee du'aayii godhaa akka inni nagaan achii bahu osoo waa takka hin taane achii bahu du'aayii nu godhaa isin jedha. Egaan akkuma beektan yeroo dheeraa fi Abdallaan illee akkanatti dhaadataa ture Faayoon illee akkasuma quraanaan akkas nu godhe ani waan baay'ee dhaadataa turan akkasuma jechuudha Abdallaan Faayoo harkaa dawaa fudhatee dhufe dawaa sana immoo jetti nanaki jara qofa osoo hin taane jechuudha warri jaratti dhiyaatanillee firoonni jaraallee jechuudha mana jaraa birayyuu akka hin dabarre sadarkaan dhorkuurra ga'aniiru sababa maaliitiif sababan jechuudha bakka siiriin jabaatetti quraana qara'ee jennaan siiriin jaraa harkaa laaffateef jechuudha waan hunda keessaayyuu wanti isin hubachuu qabdan ijoolleen keenya kanaan dura siirii jechuudha yeroo jarri siiriitti godhan siiriidhaan deebisanillee sanarraa akka jarri dhaabbatan waa hedduu gorseen jira waanuma hundaafu namni yoo jiraates yoo du'es rabbitti amanuu qaba rabbitti amanee yoo du'ellee namni yoo kan du'u ta'ellee amaneedhuma du'uu wayya namatti siirii gochuun hin ta'u isa jedhu akkuma beektan Linaafaa Keediyyaafaa Yusuufaa Suleeman hunduma jaraayyuu nama tokkotti siiriin godhinaa warra siirii isin itti godhu isin quraanumaan ofirraa deebisaa eega dandeessan jedhee akkuma beektan osoo nan Yusuufiin faa barbaacha gaara hin adeemin dura
jarris siiriidhaan deebisaa turan jechuudha. Gaafa jarri sun siiriitti godhan jarris siiriidhumaan ofirraa deebisaa turan jechuudha. Yeroo hedduu garuu ani immoo rabbitti ba'uun hin ta'u. Rabbitti nama baasa siirii namatti gochuun jedhee siirii akka jarri hin goone isaan gorsee haga yoonaatitti qur'aanumaan deemaa jirra jechuudha. Ammas immoo yoo jiraannes yoo duunes qur'aanumaan adeemnee adeemsa keenya akkatti fufnu yoo duunes immoo rabbitti amannee biyya lafaa kanarraa akka deemnu rabbiin nu kadhadhaa malee akka jallannu nuuf hin hawwinaa jechuudha keessan keessatti. Egaa akkuma agartan jechuudha akkuma gan jedhe baay'ee tokko wallahi nama dibaa ani immoo irra guddinni wanti na rifachiisee na yaachisee jechuudha bakka ciisuu ka'e dhugaa dubbachuuf osoo amma Yusuf osoo as jiraate naan lolaayyuu maaliif jennaaniin hanga fayyitutti innatu dhufeetiin fayyitee keetu osoo addaan hin barin waligal hin deemin naan jechaa ture osoo hin arge naan lola tureyyuu garuu ani immoo tuyyuu wanti na rifachiisee na fide maal yoo jettanii siirii irraa hiikan san osoo galmaan hin gaatin maali jennaan Abdallaan siirii akkuma natti hidhan san isatti illee hidhanii daa'ima dhalachuu isaa sanuyyuu hin beeku siirii masan osoo irraan qulqulleeffatin akkamitti harkaa faawon baastee santu na gubeetiin jechuudha bakka ciisichaatiin na kaasee na fide kuni wallahi baay'ee tokko nama dhibaa nama yaachisaallee maali yoo jettan jechuudha wallahi baay'ee tokko nama yaachisa maali yoo jettan ni beetanii Abdallaa jechuudha amma dura jechuudha duraanumarraayyuu yookaan ilmootii ajjeesaraa yookaan ilmu ajjeesaraa ebaloo ajjeesaraa garuu mootiyyuu wanti tolu tokko haa jedhu malee hanga ammaatti wanni inni nama ajjeesillee hin jiru siirii isa akkana godhaa jira jechuudha. Akka amma irratti argatti siirii nama irratti xaxame sunniin akka inni of wallaalu akka inni ilma ofii hin beekne akka inni jaartii hin beekne akka inni hiriyyaa wajjin nyaatee dhuge hin beekne Yusufin maaltu isatti jiramse siiriidha. Isa akkana godhaa jiru siiriidha santuu jechuudha na gubeetiin na kaasee na fide dhufe illeef garuu hunda gartu hunda milkoofne cinaa tokko milkaa'ee jira maggeeyyuu asitti argadhee nagaan asiin wajjin jiraachuun kun hanga tokko alhamdulillah galata rabbiiti Yusuf immoo inshallah taani ni baayaa jedhee akkas jechuudha Yusuf inshallah ni baa jedhee yaada uummata kan ta'u du'aa goraaf isinillee tanuma keessa mootiyyuu keeree afriina bilbil isaallee na dide maa'ees jirallee keeree afriina jara osoo viidiyoo waraabin dura Yusuf tu karaarraa maqseessa akka inni geesse garuu hanquban qabu akkuma gaafa duraan ijoollee daa'imaa fuudhee deeme sanatti jechuudha. Jara fuudhee karaa intalli biyyattii birree intalli qaban sun illee budaaftitti silee biyyattii hayyee garam geesse bakka inni geesse eenyuun bira akka inni geessan waan quban qabu hin qabu natti nimni akkuma gaafa duraan dhoksee deemee sana jechuudha har'a isaa tokkollee natti nimni. Tufa akkam tufa narree amma Yusuf inshallah uummata akkaallee hin ta'u beektaa yoo siiriidhaan dhamaasan malee ammatti liina fa'aa keeriyaa fa'aa bakka inni geesse takka hin beektu jechuudha. Tokkollee waan hin beeku qabu waan tokkollee natti nimni odeeffannoo tokkollee hin qabu. Nutiyyuu otoo haala kanaan neegin jechuudha nuti Abdallaa harkatti galfanneera jennee asitti Abdallaa cibsine kan siirii hundarraa hiiknee lafa keenya jenne gidduu kanaan jechuudha dhabama taane akkatti adda adda baaneen beekuun aniif Yusuf akkatti adda baaneen beekuun Yusuf waa malee akkas hin goone namni yoo ijaallaale malee arguu danda'a amma jarri waan qilleensa wayii gadhiisu qilleensi sun ijatti na nammee ija na gube ijan qabadhe ija tokko nan qabadhe ijinni kun na boo'ii na dhiisuu dide waa tokko arguun dadhabeen Yusuf gara kanatti Abdallaan gara kanatti godhe Yusuf gara kanatti ka'ee namni tokko gara inni itti godhe tokko yoo waan hin beekun qabu sunumayyoon siiniin sun hiikamteeti taanaan qilleensa ta'e keessa kootti fudhachuu hin danda'u na gubdi kanaaf hin jaalladhu jarris immoo kanaaf fana fayyadamti. Yusuf akka itti yaadaa jiru jechuudhaan wanti keeriyaa fa'aallee kan irraa qabeef nalli achi hin beekne amma akkatti booda rakkoo keessa galtaa wanti naan jedheef waa faxxareeti yoona malee akkatti wanti itti fakkaatu akkamitti ta'e keeriyaa fa'aa liinaa fa'aa kan irraa qabee asitti jara eeguun suni wayif malee beeki amma jara eeguu miti inni nama eegaa jiru hin qabu bar jara karaarraa dhoksee ka'ee Abdallaa qabannee asitti jechuudha Abdallaa irraa siirii hunda hiiknee akkuma gaafa nuti kanarraa nu qabeeti yoo waatellee kubbaa waataa jechaafin akkas godhe moo maalire maal annu waan hin beekun qabu kaanta sun waan tokko yoo naaf hin galle mataan akka anuu na dawwaqa amma akkuma
yaa rabbi Akkami mataan kan keessi dhiiseeti akkam amma xiqqoo. aboo yoo ammallee yoo Hordoftoonni na gaafataa turanii bara amsa nafaa sammuusaatu wal make doktoroonni nuun jedhanii irra deebi'amee ilaalamuu qaba jedhanii nama mana yaalaatti deebi'e jedhee hordoftootaafan hima jedhee osoo nasi jechuudha. Abdallaa irraa hinnee kaanii nan dubbadha jedhu faayoon nutti dhufte jechuudha siiriidhaatitti akka hin taane nu goode. ammallee yeroo aaru na dawwaqsaa bas dachee kana nama rabeeta alhamdulillah garuu nagaa taraa jira waan biraa miti kan Yusuf inni yaachisaa jira inni sun hundi sirraa ba'ee ka'ee amma hundaafuu maan jettu ergamaa jechuudha. akkuma mi'a ayyama maaltu fala Yusufin akkamitti achi baasna meessa jedhamee rabbi Eessa akka inni jiru amma tasgabbaa'e ka. Eessa akka inni jiru hin beeknu eessaa baasna. Bari waan barbaadan argatan isaan amma bari Yusufin barbaadaa turanii duraayyuu Yusufin argatan. Duraanuu sababa jarri Yusufin barbaadan bar asii jalqabuma jechuudha. Jara barbaacha kanan deemeef kanaaf bar. Asii aga gaaraatti deemee. Bari waan si dhibu isaan duraayyuu Yusufin barbaadan Yusufin fudhachuudha wanni ta'aa jiranii. Sana nan beekaa bara ammaal gochuu danda'a amma akka dandeettii kootee amma Yusufin biran dhaabbataa jira gargaaraan jira bara gorsaan jira akka danda'e maqaa rabbiin dagatiin bakka deemtetti jedhee tokko wajjin deemaa jira. Bakka gargaarsa jechaan jiru baraane amma isaan amma wanti isaan barbaadan Yusufin barbaadu jiranii duraayyuu jechuudha argatan waan barbaadan amma hin maraacha yookaan. Ammas immoo amma an fayyee jennaan amma iji koo fayyee jennaan iji koo fayyee jennaan ammas ittuma fu'aa barbaacha. Inni akkama Yusuf bari wanni isaa. Kala tasgabbaa'ee gaatee abshirri ammas deemnee barbaanna rakkoon hin jiru. Amma yoo nurraa asii furamte nuusumaan dhuftu. Iji kiyyaamma na laalee jennaani. Iji kiyya naaf argee jennaan barbaachisaa ammas ittuma fuudhu. Hunda jaraayyuu bakka jari jiranii numa arganna ammas abdiin kutannu. Hin sodaannu waan tokkitti siidii jaraa hin sodaannu. Sodaa barka sodaan akkas hin jiru barama maal akka isaan godhan. Kana soofsi qaadamma moo'ine maal poostaree adam. Boochi waan fayyadu bar. Takka amma raachaa takka ana jeela. Hin beektamiti akka kaleessatti wallaalsa waliin qabaa turre gadda torbee durarraa akka wallaalsa waliin qaba akka jarri jabaatan siiriidhaan hin beektamiti. Kan duraarraa kan amma adda bar isaan wanni barbaadan duraayyuu yoo qaamanuyyuu isa dhabanee na rifeensuma isaa naakutii fi jechaan turte fa'aa amma qaama isaatu qabatanii manatti galfatanii amma ayyemee akkam taa'e sumee amma. Deemnee barbaadu akkaamaa tokkoyyuu yaadii herreega. Deemnee barbaadnee yoo rabbi nutti mul'ise yoo argineef ni argina yoo arguu baannes immoo rabbitu wajjin jirti. Kanaaf yaaddeen hin boo'ini kaan. Kanas hin deemnee barbaadna hin boo'ini Suleeman. Barammoo isaan maraachanii. Keessi nagaan hin qabu, alli nagaan hin qabu. Abdallaa qaamni isaatitti cinee nu fitee gubee nu fitee abbo lafa kanarra osoo gangalatu deebisanii immoo siidii jetti na naqanii abiddinatti qabsiisanii asii jechuudha. Mee nama yoo gaarallee baasan amma gaarallee bahuun danda'uuti mata aduu keessa hin deemin naan jedhani mataa bakka mun taa'e. Yoo gaara ta'e anumatu deema kophaa kiyyan deema yoo gaara ta'e.